Faaruu Daawit faaruu 24 lakkoofsa 3 gubbaarratti hoggaa laalluu namni waaqayyoon abdii taasifatu gonkumaa hiillee ya'u jedhamee barreeffama. Namni waaqayyoon abdii taasifatu, namni waaqayyoon hirkoo taasifatu kana qofa miti. Raajii Naahom boqonnaa tokko lakkoofsa 7 irratti waaqayyo gaariidha, guyyaa gidiraa immoo hirkoodha. Gaarummaa waaqayyo guyyaa gidiraati. Gaarummaa waaqayyo guyyaa iyyuma keenyaa dureessummaa isaatu calaqqisa. Guyyaa dadhabina keenyaa guddina isaatiif jabina isaatu calaqqisa. Guyyaa du'a keenyaa jireenya isaatu himama. Guyyaa dukkana keenyaa waaqayyo nurratti ifaa jechuudha. Iyyoob kana hundumaa dhabe waaqayyoon galateeffate. Sanuu maal jedha Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 14 gubbaarratti waaqayyo karaa tokkoonis karaa kan birootiinis jedha. Qabeenyaanis sitti dubbata, dhabeenyaanis sitti dubbata, qeenxeedhaanis sitti dubbata, tuutaanis sitti dubbata, argachuudhaanis dhabuudhaanis guddina waaqayyootu mul'ata jedha abbaan keenya Iyyoob. Sana qofa miti. Kanarratti guddina waaqayyoo labsee waaqayyo karaa tokkoonis karaa kan birootiinis ni dubbata, ni hojjeta, namni garuu hin hubatu jedha. Gidiraa kana guddaa boodaa Beldaadoos hiriyaan Iyyoob dubbatee gadi dhufee kitaaba Iyyoob boqonnaa 8 lakkoofsa 7 gubbaarra gaafa ga'u jalqabbiin kee xiqqaa ta'uushii xumurri kee ni baay'ata. Mee jecha kanarra deebinu jalqabbiin kee xiqqoo ta'us jedha. Xumurri kee ni baay'ata. Mee isa nu baay'iseef galata fidaame galata fida. Ijoollee waaqayyoo baay'inni akkasii kun ija foonii fi dhiigaatiin hin ta'u. Baay'inni akkasii kun wangeelaaf hiriiruun waaqayyoof bitamuun waggaa 14 dura waldaan duuka bu'ootaa maal fakkaata? Eenyufaatu ifaajee, eenyufaatu gatii guddaa kafalee, eenyufaatu daandii kana qulqulleessee yoo jennee namoonni waaqayyoon itti fayyadame jiru. Baay'ina keenyaaf sababa kan ta'an namoonni hedduun jiru jechuudha. Kanaaf ijoollee waaqayyo waldaa duuka bu'ootaa gaafa jennu angafoota keenya darban yaadanne miira isaaniitiin, amantaa isaaniitiin, daandii isaan irra deeman, hojii isaan hojjetan isaaniin wal fakkaachuudhaaf galanni ulfinni ulfaataa maqaa isaatiif yaa ta'uuti. Fayyisaaf qorichi keenya gooftaan Iyesuus Kiristoos gara biyya lafaa gaafa dhufe, seenaa addunyaa kana jijjiiruuf gaafa dhufe, Iyesuus Kiristoos maal godheera yoo jettanii muka keessaa filatanii taabotaa fi nama keessaa filatanii gulantaa fi